achiin taarika tokko dhagaye gaara mul'ataatti. Gaara mul'ataarraan taarika tokko dhagaye. Taarikni dhagaye kuni haadhuma isaa kanatu gabaa keessatti nama kabalte haati Maammad. Gabaa keessatti nama kaballaa gurratti guutte. Jennaani dubartittiin sun himatte. Shoof abbaan Shu'aybii galmoo du'eera. Injiru qaata du'e nama yaadigii nu seeneera reeduusaa. Shu'aybii galmoo kuni amma ragaa mana murteetti dhiyeeffatan. Na kabaltee jettee dhiyeeffatte. Jennaani aniin kaballee kana lammantu dhaabatee na laalaa jira jetteen. Jennaan haati gaa nagaara ragaa narra baatanii. Jennaan abbaan Shu'aybii rabbi rahmataa godhuuf. Shuuf nama caadila waamee haqarra waan agartan malee waa biraa tokko dubbachuu rabbittiin isin dhiifadhaa jedheen. Ilmaan isaatiif. Akkanaa jette ijoolleen haati immoo quban qabdu. Ragaanaa ba'uu dhaqaa jirteetti haati Maammadi jirti barama lubbuudhaan. Na arguun isin mala. Fudhatanii mana murteetti dhiyaatan. Dubbadhaa ijoollee eenyutu eenyuun kabalee jennaan. Wallaahi wa billaahi ayyoon tiyyaa Aamina qabdeetuma kaballaa gurratti guutteetten. Aamina waan jetteen hin dhageenye. Ammoo Aamina afaanii waa jette Seenaa. Sagaleenuma dhageenye. Waa takka ammoo beeynu quban qabnu. Ammoo ayyoo kiyya kaballee. Shoof. Maammattu natti bela Maammad Shu'aybii. Ayyootu kaballaa gurra guutte. Tanaas inni waame. Siifutee bara 83 akkala 84 akkala qosa biyya kanaatti Maammadtu natti beeban. Waan inni adilaan bilcha natti nimne. Sababa abbaa isaa kaafne haasofne jirran. Shu'aybiin haqarraa haqni haqa adiidha gurraacha. Haadha keessan taatullee waan dhageessan waan agartan qofa akka dubbattanii dhuftan jedhee ijoollee lamanitti himate. Ijoollee laman dhaqanii haadhatti ragaa ba'anii dhumna naati hidhamte. Adilin akkana rabbiin waan akkanaatiif fayyinuu obsiise nu obse yawwana waan akkanaatiif hawaasa keenya baadiyyaa keessa bara numa dhaqee warri waa asiifachi jedhe kun dhaqeetuma waa asiifachi goggoodha malee bara hawaasni baadiyyaa gariin namarraa argeeti malee nagaa jiraam gariin bakki gariin nagaa jira bakki garii bakka akkanaa kun sababa nama tokkootiin rabbi rahmata namaa godha. Amma masjiida keetti adeemin eeyyee amma wanni mootummaan dhaamu waa tokko jira. Namni si dura ture araree faangoon hin jalqabne mootummuun isarra hin jalqabne liqaman baraa'uun ammas hin jalqabne komitaa'uunis amma hin jalqabne abbaa agiyoo abbaan ulee loonii ta'uun amma hin jalqabne si dura nama ta'a ture. Inni sun achii kee jennaan ati dhufte jechuu qofa akka hin daganne. Inni mana murtii keessaa murteessu abbaan alangaas si abbaan fardaas ana alangaa kan fardaatti hin beekafani. Abbaan seeraas si galee zulmii isa tokkotti zulmii ati bar bakka kanatti wayii jira bar adlii yoo jiraatte dhukkubni kun hin dhufu adlii yoo jiraatte nama wal qixxeessuu yoo jiraatte dhukkubni kun hin dhufu bar qaadii shurey gaaf tokko ajaa'ibni tokko isa mudate qaadii shurey zamana aliyyii keessa aliyyiin offanni isaa jalaa bade arra toora biyya hadhaa kun mootii soddomatti baate wal nyaattu kana Aliyyi ibn Abi Xaalib kophaa isaa bulcha kophaa isaa hooggana gaafa warri hoogganamu jiru gaafa warri hoogganu jiru gaafa adliin jiru lamaantu wal fakkaata hoogganamaan tokko hoogganaa bar hoogganamaa fidata gaafa warri hoogganu warra isa hoogganu kennateen jedhaa jira khaliifaa Usmaan ibn Affaantu Aliyyidha. Aliyyiin beeytan egaa leenca Khaybar jedhamee beekama. Abu Turaab si galee isatu meeshaan waraanaa jalaa bade boo meeshaan waraanaa jalaa badeennan otoo barbaadu gaafa bitachuutti barankaan qabu. Hoogganaa biyya soddomaati. Musinnaan hin jiru, wussinnaan hin jiru, jinninnaan hin jiru, wanni takka illee hin jirtu miti adlii jira ka. Adliin jira na wanni musinnaan dhalattuuf hin jiru bar. Malaammaltummaa wanni dhalattuuf jiru adliitu jira. Ilma namaa kanatti isa biratti nama. Karromnaa banii aadama rabbi jedhee jennaan ilma namaa namoomaan kabajji boo dhiirte. Nama ta'uu isaatiin iyyi kabajji. Nama ta'uu isaan akka inni jiraatu barbaadde. Kanaaf meeshaan intini jalaa bade meeshaan waraanaa jalaa bannaan barbaade dhabe. Gaafa kaan ka'ee gabaa ba'e. Gaafa inni gabaa ba'u
dhiirri meeshaa waraanaa isaatii fi uffata isaa gurgurachuu gabaa keessa fudhattee teessibbo. Mallattoo qabdi meeshattii sana ergama rabbii kenneef. Mallattoo qabdi. Meeshaan isaatii uffanni waraanaa isaa mallattoo qabdi akkana gadi kaa'atanii seefiin akkani gadi murree dhorkiti kan mataa qabdi akkanni mataa isaa keessa seefiin murree eeboonii waraannee gooti. Isii sana gurgurachuu dhiirti gabaa baafattee gabaa keessatti argate. Dhaqee meeshaan kun kootii jedheen mallattoo sii beeka. Akkana utuu keetiitii sirka jiraata ka jedheen. Namichi jedhameen kuni tokkoffaa Yahudaadha. Lammaffaa amantiin isaa amantii biraati. Amantii biraa hordofa. Islaamaa miti. Inni kuni mootii biyya soddomaa hadhaati. Yookaan 31 natti fakkaatti iyyuu. Sigalee akkanatti baateetti hamma dhaqee Uzbeekistaan ga'utti barjadatu iyyuu ofirkaa qaba. Utuu keetiitii sirka jiraa jedheen meeshaan. Kun kootiif narka jira. Ankaan meeshaa kun gurguradhuu gabaatti baafadhee jennaan qabsiifate. Meeshaan kun kootii na jalaan gurgurattuu jedhe. Aliyyiin mootiidha. Gabaa keessa deema. Namatti waan hojjenne kaa maaliif nama keessa hin deemne maa? Wanni isa ganda keessa ari'ee nama kararraa qabee. Waa tokko hin goone hoo. Wanni inni ofirratti naafes hin jiru. Wanni inni ofirratti naafus hin jiru hoo. Innoo dirqiidhaan achi taa'e biyya bulchaa. Dirqamaani ati aadilaa nama biyya eeguu danda'u ati nama miizana namaatiin nama hoogganuu danda'u jedhamee achirra jira. Giddiidhaan qabamee achirra taa'a. Waa takka hin qabu. Kanaaf meeshaa isaa magaalaa keessatti dhaqee qabatee qabsiifatee fuulduree mana murtii abbaa seeraa dhaddachatti dhiyeeffate. Dhaddachi heeraa dubbii jira maal rakkanni keessanii jennaan meeshaa koo kana waggaa meeqaan lola keessatti beekamu lola keessatti ittiin beeku lolaan ittiin ba'utu kunoo namichi kun na jalaa fuudhee isaa gurguratuun itti dhufee jedhe. Jennaan namichi maal jedhaani hoo kan keessa harka sirka jira ka jedhe kan koosoon harka jira sirka turee jedheen ishee anaatu na argiteetta hin argin immoo dhugaadha fardarraa jalaa buuteedhaan yeroon waa isii dhagahu yeroo inanne jalaa fuudhee garuu meeshaan kana liyyi ta'uu hin beekaa gafuudhachuu gabaatti baafate jennaani dhaddachi heera aliyyi meeshaan kun ragaa qabdaa jedhe qabaa jedheen. Bakka ragaa kee dhiyeeffadhu jedheen kan kee ta'u atis ragaa kee dhiyeeffadhu atis ragaan koo meeshaa kooti gadi jedheen harka jira. Namichi inni fuudhe ragaan kun meeshaa kooti gadi harka jira sirka jiramu waa kootti ragaa barbaadadhaa jedhe harka jira anaatu naa gartee taa'e nagar kanaafuu kooti innaan aliyyi ragaa qabda innaan qabaa jedhe mimi ragaan kee eenyuun jennaan ilma kootii fi garbicha kooti jedheen jennaani shuuf adilii bakka kana jirtu gaafa adiliin jiraatu. Garbichi kee qabeenya keeti jedhe ilma kan kee ilma keeti ragaasiin taanu jedhe shuf maaliif jennaan butamanii diqqoo waa namaatiin waasaati jedhu karaa ta'a ka diqqoo kallattii ta'eetiin namni gara fuulduraatti ittiin biyya hoogganaka isii kana dhabamsiisuuf jecha shuf qabeenyi kun kan kee ta'uu maatiin kee ragaasii ta'uu hin danda'u garbichi kee ragaasii bahuu hin danda'u akkanatti ragaasii bahuu hin danda'amu jedheen aliyyiin ragaa dhabe jennaan yahudicha waame kottuuti jedhe kakadhu fudhu jedhee meeshaa koo yahudichi argachuu malee kan isaa maal naa kaasu asii naa buqqisu jedhee meeshaan isaa murte. Waanuma amma argaa jirru kana jechaadha. Naa kaasu naa taragu naa buqqisu bubbee naa godhu wama amma argaa jirru. Shuf kan jaahiliyyatti jechuudha. Jennaan meeshaan kun keetii gaa fudhuu jennaan meeshaa isaa fudhate. Meeshaa isaa fudhatee namoomni qabeen namicha insaaniyyummaan qaba. Shuf bakka kanatti insaaniyyummaan nama qaba bar namooman nama qaba. Namoomni qabee jennaan deemuu dadhabe. Deemsa dadhabee akkamittan deema gaa jedha. Adliin haddii kana ga'aa jedha. Tokko namichi mootiidha. Meeshaan mootiidha. Silaa utuma koo ta'e maasaan murtaa'in. Utuma iyyuu koo ta'e isaa murtaa'uu qaba. Mootiidha. Humna qabaa, giidoo qabaa, waraana qabaa, biyya kana hunda hoogganaa jira. Isumaayyuu moo gabaa keessatti hin qabame. Yeroo sana narraan fudhatu innoo mootiidha. Biyyoo kan saati. Gaayaa isa dhiisi. Meeshaan kana liyyii ta'uun kana liyyiin taasisu. Hin taasisu. Isaatu arguu qaba. Isaatu namni arguu qaba. Hattaa moo maatiin ragaa bahuu hin danda'u. Maatiin aliyyii ragaa dhabeenyaa isaa murtaa'e booda namichatti meeshaa fudhattee ol deebitee deemuun dadhabe jara keenya jedhe. Maal jennaan meeshaan kun kan aliyyiiti. Maali? Maal dhageesse? Adliitu tarkaaf miila na dhorke. Adlii isin yaaddantu, adlii isin qabdantu, adlii isin miizanaawii akkaataa isin madaalli keessaniin nama ta'uudhuma kan koo qofaa kaniin amantii keessaniin hordofiin kaniin Yahudaa
qodaan kan aliyyii ta'u utuu aliyyiin beeku inni nu mootii ta'u wajjiniin maatiin ragaa ba'uu dadhabee koo taasisuu caalaa namoomni adiliin hin jiru jedhe kun nan deemsisu jedhe hin danda'u jedhe kana deemu kanaafuu maal gochuun qaba jennaan meeshaan kan aliyyiitti deebisee jennaan wallaahi hin fudhadhu jedhe aliyyiin immoo ol ka'e maal achumaan namichi kana jedhee hin deemne ka'ee ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah jedhee shahaadaa qabate da'awaa taate adiliin da'awaa taate jennaan ani islaama eera meeshaan keetii aliyyi jedhe ani islaama eera meeshaan keetii aliyyi fudhadhu jennaani hin fudhadhu gaa jedhee aliyyiin jennaan waanan sibiraa hin qabne kan biraa qabda amma waanan kanaan dura sibiraa hin qabne amma amantii rabbii keetti sharra kura rabbi najaasi baase farda koo dabadadhu miilaan hin galaa ati meeshaa fudhachuu qofa shuf adiliin gaafa jiraat amma namni amma wanni nuti dhaamsi hawaasa keenyaa dhaamnu inni biiroo keessa tokko keessa hojjete isiin dubartii taate isii dubartiitti inni dhiira ta'e isa dhiiraatti wanni hinaaffaa fide waa tokko iyyuu hin jiru tokkoffaa sababa hinaafuusaa wanni isa sanaa dabalamu hin jiru fakkeenyaaf amma waan hin qabu fooqiin tokko hin qabaa jedhu natti hinaafeedha fooqiin kan koo keentaama wanni nuti hawaasa keenyaa dhaamnu walirraa hadhaamnu mee inaaffattii kana balaan sababa keenyaa dhufte iyyuu waa'ee inaaffaa hasaa jiru waa'ee adilii dhabaa hasaa jiru si galirra dubbi namni gaafa adila ta'e mootiin gaafa adila ta'e namni maatii isaa irratti gaafa adilii eeggate ilmaan isaa irratti adilii eeggate ulamaan jamaa isaa irratti adilii ta'e ulamaan ulamaa irratti gaafa inni adila ta'e jedhe